harka fuudhee kan jirtan kaawwamtoota hordoftoota sagantaa marti keessanuu nagaan nu bukkee jiraatu simbiraan laa jiraattu har'aan kanas deebinee dhabnee jirra sinjalaa bannee baay'ee sinjalaa bannee aboona kana waan isaan ibsaatu nu jala bade kanaaf har'a mo'onna sanii dhufeefi nagaa uumaa fi waa'ee wajjin bakka deemaa jirru kanas nagartanii shirri wayiiti. Andeema jiru viidiyoo kootis immoo lambanadhaa waanuma xiqqoo sirreeffataa jira malee kanaaf kan sirreeffachuu kan bade malee hin badu ture. Amma hoggaa shirri deemnu sinii waraabaa ture amma hoggaa achi deemnu sinii waraabaa jira urufa deemaa jirra. Jirra jirtu hordoftoota chaanaala keenya kan taatan marti keessanuu nagaa rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akkamsaa kana geessanii nuti nagaa guuturraa faa qabna nageenya nuukkee jiraatu simbirallee haa jiraatu isiniin jechaati. Egaa akkuma argaa jirtan kana caaluni sinjalaa bannee hin bannu shirri deemaa jirra. Ani afaanuma isaa kanayyuu akkamitti akka isin hiikkattanii gizee baay'ee komentii barreessitantu baay'ee naaf galuu dide. Viidiyoo isaa kanarratti maal jedha amma wanti inni haasa'e viidiyoo kos hojjetachaa jira jechuun isaa yuutuuba kan koollee banachaa jira nan dhufaa sansanan sirreeffachaa jira jechuu barbaadeeti. Yuutuuban sirreeffadhaa isiniin jechuu isaati jechuu barbaadeen walumaa galatti jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyyaa maaliif jennaan yeroo baay'ee jechuudha waa tokko dinqisiifadhe yeroo baay'ee yoon karaa deemus yoon mana jirus sa'aatii kam keessattuu nagartanii maal jenna beektuu yeroo tokko kaleessa keenya dudduuba garagarree gaafa eenyummaa keenya kaleessa sana laallu isa har'aa kanaan gaafa wal madaallu waa hedduu keessa keenyatti baay'ee tokko gaafifaa nuti ta'a garaafaa ufan qanna deemine jechuudha. Haa ta'u malee gizee karaa deemnu akka namoonni baay'een sirriitti lippi jedhanii nu laalu jechuudha. Maaliif waliin moromaa deemna jirami ani namoota tokko kan sheemoo miti yookaas immoo obboleessa moo waan akkasiitiin nama madaalu beektanii. Haa ta'u malee garuu isin ofii keessan deebitanii akka of bartan. Maaliif jira miti hin beekoni akka daawwitiitti deebitanii of duuba keessan akka daawwattan isin taasisaa isiniin jechuu barbaadetanani. Kanaaf suura kanarras kananani kaleessa yookaas immoo har'a jedhee isiniif kaa'ee fi maaliif waa baay'ee akka irraa barattaniifanani. Kanaafuu maaliif beektu yeroo baay'ee jechuudha deebisanii gaafa eenyummaa keessan yookaan bifa keessan kaleessa sana kallattii biraatiin fuuldura keessanitti bukkeetti daawwataa gaafa deemtanii gaafii isinitti ta'a. Maaliif dhugaa dubbachuuf ani kana jedhee isiniif hin ibsu. Maaliif eenyumtiyyuu jechuudha har'aa keessan kanaan isin madaala malee kaleessa keessan akkamitti maal akka taatan hin beeku. Isin garuu of keessatti sadarkaa hammamii akka deemtan yookaas immoo jireenya keessan keessatti maal dhabdanoo maal argattanoo kan dhabdan irra immoo kan argattantu caalamoo waan jedhu of madaaltu jechuudha. Waan argattammoo waan dhabdan jettan jechuudha. Ani gama kootiin kan dhabarre kan argadhetu caala. Egaa obboleewwan kiyyaa viidiyoo itti aanutti kanan sirriitti irraa isin dubbadhu ta'a. Dhufaa jirra hin bannu